lubbuun keenya kan itti gammaddu tokkicha Yesuusin qabdi. Haleluuyaa. Akeene Daawit iddoo biraa guyyaa kuma tokko oolu. Haleluuyaa. Sagaleen nama gammachiisu sagaleen akka Waaqayyoon jiru. Daandii ittiin jireenyatti adeemnu dhageenyaasi. Biyyi lafaa garuu daandii badiisaa nutti himaa oola. Ajjeechaa isaa nutti himaa oola. Balleessuu isaa nutti himaa oola. Nummoo du'a garasitti jireenyi jira jenna. Haleluuyaa. Darabaa jirra waan ta'eef as teenyee iddoo keenya laallachaa faarfanna. Fayyinni koo dhiiga isaa jennee fayyina keenyaan Waaqayyoon waaqessina nutti fayyina. Sodaatina kan waaqeffamu Waaqayyo waan ta'eef ofirraa bu'anii waaqessaa. Yesuus isin jaallata. Ameen. Kanaaf lubbuu isaa nuuf kenne.
cina keessanii ciqileedhaan tuqaati. Hinci diimil koomuu kootii jedhanii